Abshir obboleettii tiyya qaalii abshir hin darba guyyaa tokko wallaahi wanni hin dabarre hin jiru. Obsa godhadhaa malee wanni hin dabarre hin jiru wallaahi. Nuti jechuudha dandeettii qabaannee odoo hin taane duraayyuu ka biyya namaa mana namaa dalaynu jechuudha. Ofii keenya dandeettii qabaannee odoo hin taane gargaarsa rabbiitiin dandeettii rabbiitiin jirra jechuudha. Waa hunda dandeenye ofii keenya dandeenye odoo hin taane rabbiin keenya nu gargaaree dheebuu dandeenye beela dandeenye cinqii meeqa dandeenye jechuudha. Kan biyya namaa keessa jiraataa turre gargaarsa rabbiitiin jechuudha. Ammallee gargaarsa rabbiitiin inshaallah uumaan taatan isin jedha obboleeyyan kiyya obsaa hin darba wallaahi hin darba. Keeriin abba madalagateef hin jirti wallaahi aram takka jechuudha. Mujrimni jechuudha wallaahi billahi mujrimni. Ta akkanumaan bakka maqammaan isii muslimaa jechuudha. Maqammaan muslimaa jechuudha. Maqammaan isii muslimummaa baattee Ramadaan amma jiini kun ji'a keerii ji'a beelaa hayyuu nyaachisan nama mana isii jiruu miti sila ka alaayyuu kan nyaachisan jechuudha jiini kuni isiin garuu miskiina isii bira jiru tamiitu ta beelaan adabdu jechuudha haguma fedhe yoo ta'e namni tokko ka shari'aa keenyaatittis amantii kamiinuu jechuudha nama beelaan hin adabinaa jedhan beelaaf dheebuun namaan adabinaa jedhan waanuma kamiinuu yoo adabde garuu beelaaf dheebisaan namaan adabinaa jedhan garuu jechuudha. Wallahi takka immoo hin jirti jechuudha. Ta dursitee odoo ofii isiitii saaniin qopheeffatin saanii hojjettuu miskiina mana isii keessa jirtu ta dursitee isiif waa hunda qoodduuf hin jirti jechuudha. Aynanni tokko odoo hin hafin ta keeriin asumaa jammara asumarraa iyyuu keerii dalagadhata jettu hedduutu jira jechuudha. Akkasumallee immoo mujrimni jechuudha ta qooqaan beelaan miskiina adabdu hedduutu jira jechuudha. Gizee kaan yaa ta'usi bishaanis dhugaa ima dalaganii akkuma ta'anis ta'anii ima garuu gizee ramadaanaa kan guyyaa guutuu garaa kee hidhattee hiqaa isaanii meeshaa isaanii ka walirraan koree bu'u kana ka balbala bayuu jedhu kana dhiqaa oolte kaanas guurtee kaan ol guurtee kaan achi guurtee hiini keessi citaa oolee nyaatteeyyuu dalagaa isaanii sochooftee hin dandeenye kana. Odoo nyaatiin osoo oolte mee akkam taata ishii soomaa oolte odoo nyaatiin sanuu galgala yoo nyaata gahaa hin argin mee akkam taata wallaahi billaahi natti dhagame jechuudha ilma namaa ta'ee garuu namni wanti kun ittiin dhagamne hin jira jedhee hin yaadu sanirraan immootu jechuudha namni siif hin beeku jechuudha warrummaan biyyaa hin beekaniif ijoollee baay'ee jechuudha warri hin beekneef hedduutu jira jechuudha ka waanuma itti tole si'an ka waanuma jireenyi kun itti tole si'an garuu jireenyi nutti tole odoo hin taane waan baaneef san bakkaan geenna beelofnus dheebinus hirriba dhabnus miidhamnus kufnus cabnus jenneeti jechuudha. Ka dalagaa kan dalaynuuf malee nutti toleeti miti jechuudha. Wallaahi obsa horadhaa isin jedha obboleeyyan kiyya rabbiin bichaa mana badaa rabbiin nama hin geessin jechuudha wallaahi billahi rabbiin mana badaa rabbiin sin geessin dalagaan sitti illee haa baay'atu rabbummaan madaami maxamaamaa rabbiin sitti hin qabin. Ta'ul deebitu nyakkee ta gad deebitu nyakkee ta midhaan sitti hin kennin ta midhaan si jalaa dhossitu hin jirti jechuudha hedduu jira. Rabbummaan isima isinirraa haa qabu hojiin homaas hin ta'u ima dalayde dugda kee hidhatte yoo rabbi si gargaare jechuudha garuu hin jirti jechuudha garuu miidhaa dalagaa irra miidhaa ilma namaati jechuudha kasi miidhu kasi cabsu. Kanaaf obboleeyyan kiyya rabbiin isin yaalaaf isin jedha wallaahi waanuma jabaateetu nama boochisa malee miidiyaa kanarra baasee waan xiqqaa miti jechuudha obboleettii teenya tan akkuma argitamee hojii akkana hojimmaan arabaa ta'e nam takka yoo taate jar namu tokkocha yoo ta'e hojiin isaanii bar hojii likkii hin qabne hin beeytanii namu tokkocha yoo ta'e yoo mamaatimaa ta'uu baate hin beeytan dalagaa isaanii hagam akka ulfaatu mijattiin tun amma dalagaa kana hunda dalagaa jechuudha gargalatti bira takkaa fi waa wayii takka bira jira jechuudha subhaanallah. Akkasitti boottu jira kun akkanatti jettee wallaahi hedduutu jira jechuudha ka gadi bayeetu haganaa himachuu hin dandeenye ka yaaduu fi kana haganaa iyyuu bulgaafachuu hin dandeenye hedduutu jira jechuudha ka mana keessatti miidhamaa jiru miidhama meeqa dabarsaa jiru obboleeyyan keenya hedduutu jiran jechuudha wallaahi. Kanaaf obboleeyyan kiyya rabbiin nu haa gargaaru rabbiin nu haa laaffisu wallaahi isiniin jedha obboleeyyan kiyya rabbiin gabrummaa mana namaatii nu haa baasuun isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Kanaafi subhanallah wallahi baay'ee garaan nyaatti jechuudha mijattiin natti dhagame jechuudha akka waan ana natti dhagame jechuudha bakka san bu'ee hagam akka dalagaan isaanii ramadaana keessaa iyyuu miti gizee kaanuu hagam akka simiidhu ammuma nyaattee nyaanni amma nyaattee quufe jettee kaatu kun
dalagaa isaaniitiin gara makasii harkisi garaa kee keessaa dhaqee si beelessu hin beeyne kun yoo akkanatti odoo bishaanii midhaanii odoo hin jedhin immoo akkasii oolte hagam akkasi dhagama. Hagam akka keessi kee dadhabaa deemu. Hagam akkati miidhamaa deemtu. Bakka kana yoo buutee jette sitti dhagama jechuudha. Sanirraan immoo galgala kuufii barbaadde garaa kee geeffattee quuftee yoo nyaanne mee isinummaan laalaa jechuudha. Wallaahi baay'ee nama dhagama. Rabbiin bichaan nuuf haa laaffisu jechuudha. Wallaahi billaahi rabbummaan ashkarummaa mana namaa gabrummaa mana namaa rabbiin jalaa nu haa baasuun isiniin jedha hunduma kennaayyuu. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa wallaahi natti dhagame jechuudha. Wallaahi natti dhagame bakka san bu'ee olaale odoo ana ta'ee hoo jedhe jechuudha. Odoo ana ta'ee hoo wallaahi garuu nama dhagama jechuudha. Wallaahi nama dhagama.